Bilchina dhabuni nama baay'ee nyaate bara kanaan dura. Gooftaa koon barbaadu ija koona kaasiise na burdarbuura. Si keessaa dhokadhee dhoksaa biyya lafa hundaa kan saaxilu. Hagam dadhabullee namni geeddaramee waan godhu wallaalu. Loltuuti leenjifte hundumatti beeka rakkina koobseeni ta'a nama keeka ergati geeddarte silaas fedhiidhaaf onneeku natti irrachuu wayyaa dhabuurra kaayyoogu ilamee ijoollee keenya nariifatina. Rakkinni akka biddaa gubu wanti baay'ee sin aarsuu fi wanti baay'ee sin bambansu dhufee gaafa isin irratti lafa dha'u tasgabbaa jarjarina obsa yeroo akkasii miidiyaa irraa gadi bu'aniitu alaammoo ol deebi'aniitu fuula Waaqayyoo barbaaddatu. Waaqayyoon kadhatu macaafa qulqulluu wajjin yeroo dabarsu. Ofiitichuun of bilcheessuun of tasgabbeessuun baay'ee gaariidha. Keessumaayyuu shamarroonni keenya baay'ee tarkaanfii sardaa akkasii ofirratti fudhachuun baay'ee barbaachisu. Yaadaan itti ta'a bilchaadha. Namoonni keenya hundumtiyyuu obbolaan keenya dhiiraas obbolaan keenya shamarranis Waaqayyoo wajjiniin yeroo fudhaa. Hafuura qulqulluudha yeroo hundumaa socho'a. Maaliif inni isin barsiisa, inni isin gorsa waan ta'eef. Waaqayyo baay'ee isin haa eebbisu. Faadhaa.